Qalbii ummata Islaamaa imaaniin nu jiisi, warra diiniif yaadu hunda gammachiisi. Hadiisa Anas nuuf odeesse keessatti Rabbi isarraa haa jaalatu ergamaan Rabbii akkana jedha sallallahu alaihi wasallam, namni mana isatii bahe inni bar ilmii barbaadaf jecha karaa Rabbi irratti tahaadha haga manatti deebihu jechuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa bulleemi ustaaz. Gaarii bullee Muhammad. Xiqqoo bara hadiisa sirraa baradha jeetiin dhufe. Tafaddal siin jaa rakkoon qabu ni barannaa inshallah amma rabbi nu beeksise wal yaadachiifna taa'e taa'e. Sheekh Muhammad bin Abdul Wahhaab bin Suleymaan At-Tamimiy akkana jedha Rabbi isaa irraa haa jaalatu rahimahullahu ta'ala. I'lam rahimakallah, beeki Rabbi rahmata siif haa godhu, annahu yajibu alaynaa ta'alluma arba'a masaa'il, dubbiin bar nurratti dirqama taha baratuuni, gaafilee afur baratuun nurratti dirqama taha beekiya. Tokkoffaa, Rabbiin beekudha. Al-ilmu wa huwa ma'rifatullaahi wa ma'rifatu nabiyyihi wa ma'rifatu diin al-islaami bil-adillati. Tokkoffaan Rabbii isaa beekudha gabrichi. Ammallee nabiyyii isaa beekudha. Ammallee diin al-islaam beekudha ragaa wajjin. Beekumsi kuni ragaa barbaachisa jechuudha. Kuni tokkotti lakkoonna. Inni lammaffaadha As-saaniyatu al-amalu bihi, inni lammaffaadha itti dalaguudha. Diin kana barattee itti dhiisuu miti, itti dalaguudha. Waajibaalee isa kee jiruu fi sunnallee dalaguu jechuudha. As-saalisatu, sadaffaan, ad-da'watu ilayhi, eega barattee itti hojjatuu eegalte itti nama yaamudha jechuudha. Inni arfaffaadha As-sabru alal azaa fiihi. Inni arfaffaadha rakkoo isa keessatti nama mudatu hunda sabbaruudha, obsuudha. Rakkoon karaa kheyri irratti nama mudattu takkaa lamaa miti. Kana hunda irratti obsuun barbaachisaadha. Kana arfeen beeki ja'a. Inshaa Allah yeroo itti aanu ka birallee waliin laalla. Ammaaf waan karaa fagoo deemaa dhufteef sitti hin dheeressu. Kanuma baradhu.